Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaami, fayyaadha? Alhamdulillah. Jilli keenya kan Sheekh Abdussalaamin durfamu Boolee dirree xayyaaraa keessa jira. Sheekh Amiiniin amiira keenya beekamaan durfama. Abshiru, inshallah. Achi keessa jiranii gareen wara alkawaalis jirtu. Koo gamana deebi'aa. Kaameeraa olii afatu jechuun maal jedhu gamana honda. Eenyu asitti dhiistan duuba? Kophaami. Dhaabi kadamiidha hoo. Ustaaz. Dhaabi hoo. Nama kana ni beektanii? Achitti jira. Warra dirgitii kophaati. Inshallah, yoo Rabbi fedhe walga'iin keenya Naayiroobi irra jenna. Yoo Rabbi biraan taate akkuma wal baay'amennetti ammarraa namni qophii isaa xumuree, yoo Rabbi fedhe guyyaa baay'ilamaa achitti wal agarra. Sheekh Abdusalaam isin salaaman inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Jiruun hambaa qabdi taanaa wa inshaa Allah jilli keenna, ijoolleen islaamaa, shabaabni qeerroon aqiidaa salafaa kaa sheeka keenna Sheek Amiin Ibroo, daa'iyaa islaamaa, amiira keenna, amiira du'aata guutuu biyyattii, Amiir Abdusalaamiin jilli durfama naan jedha. Kuni angoon angoo irratti saafelummaadha, tuuluun barbaachisu. Jilli keenna jilli Shee Amiin Ibrootiin durfamu, الداعي المعروف الموفق المسدد، إن شاء الله حسب ما نظن والله حسيبه ولا نزكي على الله أحدا. Walgahiin keenna yoo Rabbi fedhe bakkuma isaan itti nu akeekan san taati. وللحديث واللقاءات بقية، والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله. حيدر. Sheekh Haydar. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma amma sheekan keenya isin dura nu dura dubbatanii ergaa dabarsaa turan, jilli sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo isin durfamu, du'aata gurguddaa, imaama gurguddaa nu jira. Har'a guyyaa dubbiitii miti, imala keenya gara Naayiroobii deeffannee jirra. Yoo Rabbi fedhe, insha Allah, warri achiitis dhufa harka addarra kaayatee nu eegu kan yeroo gabaabaa biratti booda bira geenyu, kan ammoo halaalaa dhufuudhaaf akka keenyaatti hamilee qabu yeroodhaan dhufee achitti akka nu eegu, wal harkaan teenya Naayiroobii keenya haa ta'u isin jenna. Ogaazmaa jaaja'u jenna. Damiin. Mee Damiina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa, fayyaa? Warra Naayiroobiidhaatii fi warra qilleensarra jirtanii fi warra Naayiroobii dhufuu hawwitan hundinuu, guyyaa har'a eegalee guyyaa lamanii qabdan, emergency tikeeta muratanii dhufuu qabdan jechuudha. Naayiroobii Muslim Seeralii Muslim Club bakka Ola jedhamuchitti wal agarraa. Insha Allah, wal harkaan keenya January guyyaa 3 dirree sadi irratti wal agarra insha Allah. Warra achi Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismaa'il, salaamadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waliin keenya Rabbi nagaan isin haa fidu. Nullee warra nagaan isin ga'e Rabbi haa godhu. Galatoma. Assalamu alaikum. Salaahuddin, mee arzoonni wal fakkaata kun. Faami? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaamsi dhaafannamee jira. Hundinuu insha Allah hundi keenyaa'u haala dandeenyu yeroo teenya mijjeeffannee achitti hawala garuu enna. Garuu immoo warri Naayiroobii jirtan keessaaf warri fursaa qabdan, insha Allah dhuftanii sheeka keenya faallee akka qeebaltan, hanga airportii dhuftanii akka qeebaltan isin asumaan isin dhaama. Insha Allah seeraanitti haa ta'u walakkaa keenya yeroo. Ciao. Ciao.